har'a Oromiyaa keessatti arfaasaa gan jallisii amala kanaan dura hin baramneen qonni qotamaa jira. Bara jijjiiramaa booddee akka Oromiyaa guutummaatti lafti qotamaa ture hektaara miliyoona 6.6tu akka Oromiyaatti qotamaa ture. Har'a arfaasaa ganna jallisii dabalatee hektaara miliyoona 17tu qotama. Hektaara 6.6 irraa hektaara miliyoona 17 har'a kan qotamu. Dachaa lama ol miti. Lafa haaraa uummanne. Lafa haaraan uummanne. Lafa bal'ifannee waan hanqatutti guunnee kilaastara jennee uummata keenya ijaarranne uummata miliyoonaan lakkaa'amutu kilaasteraan ijaaramee jira. Maal buufanne kanarraa bara 2010 dhumarra Oromiyaa osoo buna hin dabalatin boqqolloo, xaafii, qamadii oomishtummaa hunda walitti qabdee gara miliyoona 168 ture. Akka waliigalaa oomishtummaan naannoo Oromiyaa 168. Bara darbe kanoo buna osoo hin dabalatin ammas bunni baay'ee waan ta'eef buna osoo hin dabalatin miliyoona 510 bara darbe. Miliyoona 510 yoo jalqabnoo miliyoona 168 amma walitti qabi ilaali. Lafti 6.6 irraa 17 ga'ee jira. Oomishtummaan irraa argannu 168 irraa 510 ga'ee jira. Qonni Oromoon jaallatu sun dachiin Oromoon jaallatu sun humna isaa dafqa isaatiin oomishtummaa guddisuudha yaalu sun deebisaan jiru waggaa 8. Waggaa 100 isaa olitti qonnaan jiraachaa turre miti. Waggaa 100 ol qonnee miliyoona 160 qonnee waggaa 8 keessatti 510 ga'u jechuun deebi'ee fixatee jira dhumatee wansi hin jechuu baadde illee guddina mul'atutu jira. Akka kaleessaa abbaan barbaade dhufee qonnaan bulaa Oromoo buqqisee ari'ee lafa isaa irratti waan barbaade ijaarrachuu danda'a? Hin danda'amu waan akkasii jira. Isa kaleessaa akkoo namni waa'ee naannoo Finfinnee kana kaasa malee Bishooftuu soo deemte, Adaamaa soo deemte, Jimmaa soo deemte wal fakkaata. Diinonni keenya har'a bosona keessa teessee fagoo teesseetu gama gurguratti Shaashamannii keeya, Adaamaa keeya akka barbaadan saammachaa turan. Inni jira hin jiru. Abbaan lafummaa isaa aangoodhaan mirkanaa'ee jira. Seera mootummaatiin immoo mari'achaa jira. Boriftaan guutummaatti abbaan lafummaa isaa hin mirkanaa amantaa jiru immoo nan qaba. Amma sun ta'utti qabsoon keenya guutuu ta'uu hin danda'u. Oromoon lafa isaa irratti guutummaatti murteessuu hamma danda'utti mootummaan barbaade dhufee kan koof kan keeti jechaa saammachaa inni mirga ta'uu hin danda'u. Gama dinagdeen keessattuu qonnarra jijjiirama akkasii jira.